Maal jettan? Dhaamsa kiyya ka duraa kanaatu. Milkiin teenya garayyuttuu Allaha irraa malee waan hin taaneef, waan Rabbi nutti mufachiisu irraa fagaannee, hariiroon teenya mana kana wajji, hariiroon teenya mana kana wajji taate networkii, namni mana kanarraa cite namuma ifaan mana sarraa cite jechuudha. Namuma ifaan irraa muran jechuu beeka. Dukkanatti akka hafu. Caayaan kun caayaa jala dheeysan sheekkotaa jira. Fuula isin keessa ka jiru ammallee as jiru, warri ifaajuu ifaajaa godhaa jiru. Kana jala dheeysuu nu barbaachisa. Haajuma teenya hunda milkeessuudhaaf. Mee akkamitti? Tokko, magaalaan itti dhufne, biyyi nuti itti dhufne, biyya abbaan akka ufii fedhutti ijaarate. Biyya aadaa mataa ufii qabu. Wanni naa fi si biratti haraamii asitti halaali. Maal jettan? Ana wajji anu wajji jirtanii mi? Dafeetiin gadi isin dhiisa, muddamina, abshir baabaa. Wanni naa fi ati achitti a'uuzu billaahi mina shayxaani rajim jennee mataa qaban normal. Basii galaa. Normal. Afooshummaan zeeroo. Maatummaan zeeroo. Akhlaaqaa fi adaba wanni nuti jennee beeynu zeeroo. Dhibbaa dhibbatti waan akka taa'u kan amma mobaayila akka taa'u akkana yoo deebisa gagombisuu kanaami gombisaa bara. Jiruun nuti keessa guddannee fi jiruun itti dhufne akkanarraayi akkana gombifamte. Mokkame. Gowwaan taanu. Harree mayra argate ta'uun gaarii mi? Harree caffee seente. Odoo isiin uf quban qabaanne aduun itti dhiiti. Waraabessi achuma itti dhufatu. Harreen hin quuftu ni beeytaami? Harreen caffee seente. Odoo aduun seente hin beeytu beektu. Waraabessi achuma itti dhufatu. Nuti amma yoo uf gowwoomsine malee, haga feenellee ijarraa qabannee bismillaahillee jechaa oolu, amriin nuti dhalanneetti guddanne irraa akkana gagombifamte. Safuu eegaa turre, maal naan ja'anii qabna, ilma abaluuti waan jedhan eeyna. Waa garii haadhuma abbaa keenya kabajaa isaanii eeguudhaaf ilma baluun naan je'aniif waa hedduu lagachaa turre. Akkasii beek, ilma baluuti naan je'aniif waa hedduu lagachaa turre. Hoggaa biyya akka feetee dhufte, akka feeteedhaa beek, dantash malash hajuu, biyya akka feetee hoggaa dhufte, atiin kun darajaa duratti biyyan beeyne dhaquun darajaa iimaana namaa gabbuufti jedhan. Qilleensa duraan keessa guddatte, qilleensa biyya teetii san, qilleensa Naayiroobii san, haa xiqqaatu haa guddatu, caayaa da'waa sanirraa yoggaa hawaasa achitti beeytu, warra dura akkana beeytu, ka achi beeytu kana biraa baate, alaamaa iimaanni namaa hanqatu laafurraa tokko kana jedhan. Waan dur akka kabajatti eeggannu, dallawa nuu ta'ee hamturraa nu eegu, maal naan je'anii, safuu, akkuma kutaa adda addatti waan eeggannu qabna akka hawaasatti. Hattaa qalbiin teenyallee yoo nu harkaa ba'u haata, no, ilma abaluutu akkas hojjete jechuun gurra mataan gurraan du'urra, gurraan badurra mataan baduu wayya waan ju'utu jira nu bira. Dhaaddannoo mallattoon amma si galee, maqaa ufirra maqaa abbaa ufii wayya jedhan. Maqaa ufii tiisurra maqaa abbaa keetii, maqaa maatii tiisa namni. Dubriinis akkana, dargaggeessini akkanaa beek. Wanni kun maal nuu dabalee? Hamturraa uf eeguu dallawa nuu ta'e. Amma waggaa as dhufne hoo kun hundi ni dhabame. Amma nama lamaa wajji deemaa ture. Tokko kararraa goree, baadiyyaarree namni bakkuma wanni itti haajaa baha. Kararraa achi goree, tokko fincaanuu taa'e, tokko dhaabbatee eegu jira. Aboo, namni sitti dhufee jeeni. Egaa karaa moggaadha. Aboo, namni sitti dhufee jennaan, dantaa isaanii eenyutu ilma baluutii nu beekaa medhiisi jee. Ilaali mee, dubbii ansiin jiru kana ragaadhaa beek. Dantaa isaanii eenyutu ilma baluutii nu beekaa jee ka fincaanu jiru. Silaa gurratti siimaa beek. Akkatti himuu na dhibee beek. Nin dhiisallee garaa na nyaatti. Asii galee gurratti silaa si hima jee himuun naaf ijjaa'uu dhabe. Maal jee amma namtichi kun? Dantaa isaanii maaltu ilma baluutii nu beekaame dhiisii jee. Wama namaan siin juu kanaa beek. Amma bakka nama ilma baluutii sin beekan jirra nuti amma. Waan dur abboonni nurraa eegu, sheeyni gandaa nurraa eegu, imaamni masgiidaa nurraa eegu, hogga nu arge akkami akka taate abalu. Hatta rifeensuma filannuu fi akka itti filannuu fi akka itti dibannullee manguddoon hogga nurra garte aboo maali akki kun mucaa wanni kun sirraan fakkaatu ati ilma baluutiimi waan kana tolfadhu. Hajaan nama hedduu akkas nuun jaabeef amma asitti shu'uuna namaa keessa seenuudha amma sun. Waan namaa keessa seentaa jechuudha. Amma sii galee amma akkasii beek. Dallawni sun hundi nurraa diigame rahmata Rabbii malee maali amma dallawni qabnu fafirruu ilallah. Itti gaafatama mataa keenya nuuf fudhate amma. Ka dur imaamni masgidaa nu gargaaru. Manguddoon nu gargaartu. Haati teenya nu gargaartu. Maali uffanni akkanaa jettu haati teenya yoo waan aadaa safuurraa jirjirame maali akkanni Maali akka inni abbaan jiru abbumti guddaa mucaa guddaa reebu. Masii galee akkasii beek. Godhuu qabda waan kana. Har'a booda huccuu tana sirratti hin argin. Har'a booda rifeensa kanaa yoo mana kana galte naafi ati wajjin jiraadhu. Dirqama cirree dhufna. Kabajaa jira, safuu jira. Amma ni jira. Bakka amma dhufne ni jiraa siin jee. Moo na sobuu feetan? Ana faa sobna jettanii odoo of cinquu baattanii wama nan juhna qaceeloo na dhaggeeffadhaa isin. Hin jiru kun hundi amma diigame. Amma dargageessuma kiyya kanaa fi rabbi isaati. Insha Allah amaanaa rabbitti isin kennatu. Ani abbaa keessanii beeka. Amaanaa rabbitti isin kennatu. Caayaa kana caayaa rabbi jala naa baqadhaa. Qubsuma teessan ar'umarraa qubsuma sarara eeggatte. Hujiinis hujii kabajaa eeggatte. Hujii halaal eeggatte. Beeloyne jedhanii mar'imaan dheedhiin nyaatan jedhan afaan Oromootti. Beeloyne jedhee mar'imaan ufumarraa bilcheessan macaree dheedhii nyaatanii macaree dheedhii. Beeloyne jedhanii macaree dheedhii nyaatan. Hujiin qabnu nuti amma dhufne jedhanii woma argan irra lafan dhawan. Hujii halaal taate eegganna hujiirraayis. Namoota nu dura jiru wajji marii godha hujii halaal eeggan. Joollota waa naggada eegaluu hoggaan gorsu gandatti an. Boo jabloon hin eegalin loozaa fi suwaaka eegali yoo waan biroo dhabe. Amma sii gala loozaa fi suwaaka. Jabloon hin eegalin hadaraa sijaaraa hin eegalin. Wanni balaan eegalamte balaan xumuramte. Xumurri murteessaa beek. Guyyaa beeksisa laallu yoo kaampaaniilee irra deemnee hujii barbaannu yoo beeksisa hordof guyyaan uf eeynu guyyaa kanaa beek. Wanni badiin eegalamte gizee garii jalallee deebi'uu hin danda'an badiin xumuramte. Hujiin teessan inshaa Allah halaaliin akka eegalamtu. Halaalii fi haraam dhalannee itti guddannee beeknu odoo kitaaban qara'in. Wanni akka halaalii fi haraamii sanitti nama jidduti daangaa kaa'u amantii namaa tiisu wanni akkasiin jiru beeku. Wanni tun gaarii miti. Wana tana rabbi naman dhiisu. Waan tana rabbiin hin fedhu. Wanni tun diliidha. Osoo kitaaba tokko hin qara'in haati teenya akkana nu guddiftee beek. Ilaa irraan sammuu keessaa qaba. Kitaaba irratti hin qara'e malee dhaamsi kun isni beektan isin hundinuu waan akka malee yoo godhe diliidhaa dhiisi. Rabbi naman dhiisu. Wanni tun bareedduumi. Wanni tun haraama. Akkasitti daangarraa eegamaa gurguddan. Biyya teenya farshoon yookaan khamriin ni jirti moo hin jirtu? Maa ustaz? Isa uummanni kun warra eessaati sheekh? Qoy si warra eessaati qoy? Biyya teenya san farshoon duniyarraa bakkiti jirtu jiraatti ilaa xallaa fi qumburaa gahutti biyya tam jirti? Teenya san jirti. Dhuydanii isin gaafa san? Maa dhiiftan? Haraama jettan. Mee kitaaba kam qaraatanii haraama san gartan? Hin qaraane gaafa san. Haadha abbaatu wanni kun sirrii miti jedhanii nu barsiisan. Foon qalamu amma yaadadha anaa xiqqaa magaalaa dhufu warri keenya ijoollee nama jala yaanee magaalaa dhufu. Foon kiristaanaa ka qalamuutu ture magaalaa xiqqoo takka. Guyyaa Khamisaati magaalaan suni guyyaa Khamisaa san subiidhaan horii qalan. Maali namni magaalaa dhufu kun hundi irraa nyaata. Torbaan kaan magaalaan sun qabbanooytu magaalaa baadiyyaati ni beeytaami. Qabbanooytu foon illee guyyuma san gurguratan. Foon kana ciranii xibsii biyya teenyaa ta mixaaxa irratti akaawan san ni beeytaami. Hin kajeelinaa gaa qalbiini. Waan san akaawan ni ciincoyti wanni sun karaa sanirra baana nuti. Hogguma dura achii ol dhufne huccuu asii hidhanna tu. Shurufkaan sun haraama akka nun seenne jechuudha. Ana qofaami haati teenyallee akkasii hidhatti abbaan keenyas hidhatti hanga bakka san dabarru hidhannee dabarra maali shurufkaan sun akka nun seenne. Ana akkasii guddadhee beek atillee akkasuma beek. Takkaa magaalaa biyya teessanii yoo gabaate foon hularra fafannisan gariin adii akkana fakkaatu san takkaa kajeelte. Kajeeltee takka? Kajeel. A'uuzu billaahi mina sheexaani. Wanni sun wama isiin fakkaatu hin beeknu beek. Guddina irraayi. Guddina irra guddan. Asis yoggaa dhufnu waan nyaannus ni filanna. Ni filannaa beek. Halaali fi haraamii jira. Warraan nu dura jira. Warri gaafa namni hin jirre biyya sana dhufe Nyaata adurreeti fi nyaata saree bitate namni. Akkasii beeke ani oduu naa odeessan beeke. Bitannee sheekha mana guunnee jedhan. Nyaata sareeti nyaata adurree nyaanne. Isin amma waa akkasii mi'aarra alhamdulillah. Namni wayillee dubbisaa dargaggeessi kurree maraatu malee namni waan dubbifne as keessa yoo jiraate anaatu guuree isinirraa galcha gizeen duuba. Gara garaafi. Maal abbaa isaatiif manaa deema uumii kun. Amma sii galee. Jaarraan kun har'a jaarraa qubeeti jaarraan kun inshaallah. Akkana waggaraafi jaarraan qubee waan bitaturra waan jiru qara'uu dadhaballe jee waa isin ilaalu ammoo innaa biyya wallaalu nyaata adurree fi saree bitate namni. Har'a isin akkasii miti. Halaal haraam dhalannee itti guddanne. Biyyi amma jirru immoo kullu shee halaal. Haraam wama seerri mootummaa si dhoorke qofatu. Akkanaa bishee. Haraam jechuun waan seerri si dhoorke qofa. Maal nyaattaa, maal uffattaa, akkami jiraattaa, eenyu wajji jiraattaa? Kulli shu'uuna halaali. Akka waan beekaa godhamee wanni naa fi ati haraamitti beeynu kulliin sii halaali. Amma waliif gallaami. Aalamni amma keessa jirru kana. Akkamitti aalama kana keessa odoo Rabbi hin dhabne, odoo diin hin dhabne, osoo kabajaa abbootaa hin dhabne, jiruu teenyallee odoo hin dhabne, milkii mana lamaanii, milkii duniyaa ta aakhiraa waliin qabannee akkamitti biyya tana keessatti milkooynaan waan ammarraa naa fi ati itti yaaduu qabnu namni jalqabaan akkam taana jee akka ta'u hin dhabu jaan. Namni akkam taana jee akka ta'u hin dhabu. Akkam akki kun akkanaan abbaa tokkotti akka abbaa tokkotti akkin allaalu milkii mana lamaanii yoo kabajaa fi safuu islaamummaadhaa kabanye qofa mana lamaanii milkaa'uu dandeenya. Namoota dhugaatiidhaan dhama'ee magaalaa tana keessa badee ammumaa'uu isinuma kana keessa nama haarawa amma fireesh jennu keessa namni duru sararri isaa hokkoluu eegalee akka jirutti beekitu. Kabaddaa si kaas gammoojjitti illee si jalaa hafu jira. Namni Naayiroobii kashlabbii ture asitti illee kashlabbaawaa beeka. Amiin maal jeenaan jii? Waan hin argeen sitti haasa'u jira. Ijoollee warri kun guddise isinillee warri as keessa jiru kun gariin biyya Naayiroobiitti leenjisaa turan warra masgiida ture. Shee Alii Kaakoomarra qara'aa ture. Shee Alii Jimmarra qara'aa ture. Sheekh Muhammad Waadorra qara'aa ture. Shee Hasanirra qara'aa ture. Warri dowrii san taa'e warri har'a rizqii bareedduu fi maatii bareedduu harkaa qabu asii galaa gurratti sii ta'a. Warri har'a maatii wajji jiru jaartii wajji jiru. Ilmaan ufii wajji jiru, rizqillee bareedduu qabu. Gaafan an amata meeqa dura biyya Ameerikaa ture, ziyaaruma tiyya gaa teessumaami, tuuta takka ta oollaa keenyaa ilmaan isaanii nama 15,000tu, 5,000tu mana hidhaa jiran. 5,000. Har'a immoo meeqa jira? Allahu a'lam. Nuti amma khamrii dhuguun biyya teenya khamrii dhabnee dhufne maal jettan? Maal ustan jool? Khamrii dhabnee dhufne siin jee. Kashlabbummaa dhabnee dhufne. Kashlabbummaa yoo feete xaasaa niidoo karaa makiinarra kaa'attee sa'aa 24 akka hajarul aswaditti taa'aa ooltee dhagaa gurraachomsite. Jimaa nyaatu fi shiishaa xuuxuu magaalaan biyya teenyaa suni wanni isiin amma dhaabbatuun buna gurraacha fi jimaa gurraacha. Kataminaa siima. Buna gurraattii fi jimaa gurraattii, shiishaa gurraattiidhaan biyyi sun dhaabbatte. Shiishaa dhabnee dhufne nuti. Maal jettan? Yoo shiishaa xuuxuu barbaaddan ammuma na wajji deemaan torbaan kanan deemaani. Anaa isin geessa bakka shiishaa biyyi teenya. Yoo dhugaatii as dhuftan anaa isin deebisee ilaa xallaa fi qumburaadhaa gad deebitanii xallaa ganda keessaa dhuydan. Masii galaam dhugaan sii himaa beek. Dubra kotaasisuuf as dhufne, dubra kotaasisuuf. Maal jettan? Sheeyni akkamii akkana jaalleen jinga amma dubbiin addaatti jedhu. Amma sii galee. Wal geesse shafoon babbaniin jettee jee miciyyoon. Dubri gaa qaadhimaa wal dheeysa gaafa uummanni keenya kabajaa qabu. Intaluma fuutu ijaan arguun bar sheekha Leeylatul Qadri bar. Wal baqata jarri kun, intalti ni dheeysiti. Abadan ijaan arguu hin danda'u. Akkas hin beektan, hin dhaqqabne isin. Miskiina wallaahi. Hin dhaqqabne mi'aati. Seedaa dubbiin tunuu duru warra dur taate jechuu bar sheekh. Kana qaadhimaan odoo wal baqatan, odoo baqattu isiiniis inni immoo arguunuma fedha. Guyyaa tokko karaa rakkoo, dachii rakkoo, uf duuba deebi'uun hin taane, ol goruun hin taane, gaggoruun hin taane, karaa akkasii jira beeki baadiyyaa garii. Karuma kana irratti futtuq walichaan. Itti utaalee qabee beeyta. Leelatul Qadri gaadii qabee beeyta. Hoggaa inni qabu. Maal jetteen? Dhaga'i jetteen. Wal geessee shafoon babbaniini si jalan deema, harkaan nan tuqin jette. Wal geessee bar dubbii wal seetee be shafoon babbaniin jette, miila shafaa miila wayyaalee jalle. Amadii galaa. Wal geessee shafoon babbaniini si jalan deema, harkaan nan tuqin jette. Harkaan nan qabin.